Ashamar kapune kam jurtu ka bajam to kanke show odu kanke show sindaki simna odu alina nguma basa chaluji anga photo don negalla Ethiopia tina munilab siro mudama sababi fachundi ramana tatamana kai kaman US gafatte jurti walta le sera kan sadarka dunya di tamirgana mala jisi Ethiopia himatan Manni mari partile siyasa adems commissionary mari biyalisa Ethiopia hundi suwa kadapatuf gafati. Kunnen anga foto duke nya trani gara balballom sodu tichena. Ethiopia tramoni lab siro mudda ma hurdofuni damana tatamana kai kaman US gafati jurti. Motuman Ethiopia lab siro mudda ma kasunisa hoji sirrifi ka ama furmata golem siyasa biyetti ta ukanipse motuma US garu tarkanfi kanati ansu na moni waita lab si chiture hidaman atatamani hikamu kabujere jra warana biyetti ke satike gifama jurufi golem siyasa umame juru karana gan mata kaf tarkanfi motuma furete turre kan sa kura jachun tarkanfi motuma kanati gamadu kanipse ministera di mala US era lab siro ro muddama kana keset hidamani kanneno sohi manna irrettin banami mana hida jirana tattamani hekun tarkam pittianu tau qabjereps kon hidana kana yoda abati marim biya lessa hunda irmach sufi bo qabesete dugat jirachu dandas jira motuman US Ethiopia keset worane tattamana kada abatu gargar sinamu madan kamale kakakabu akasumas di tamirgana mama kakoratam gochuf kamole dimelalu hunda wolin dobachu ittifas jerepsikun commissioni mirgomana moma Ethiopias parlamani Ethiopia labsiro muddama kana osoiro santumramin kasun sirri tawpsi jira motuman Ethiopia labsiro muddama kala kops Ethiopia ton kolole sabara kumala mafkura furra kase jota jav labse ture guya kiptata gurran nala sadde bara kumala mafkura fur kase jira motuman labsin kun mirgana moma ratti meeda gudda kaba chuhpate kasun wanja jabe famura kanjeru ipsikun commissioni mirgana moma Ethiopia ti commissioner china monero labsin kun ture hidamani hangayona mannen hida biyetti gara gara ke sajran atattamana kagaddi faman le gafte jira dabalata namon nilabsiro muddaman hidamani gaddi faman waraka kana mirkane sud abusanitin garawji sanit debiwan dandenye bra kolya was dinag de hamaf satla majrachu akka dabases ipse jira kanafuna motamana hidatrani braga mirkane sokasumas ragale barbachso brona tattamana kakennamuf namon hidati gaddi faman garajru sani dileta kadebiani falmi jachu fiakkab commissionin kun gamon manga ftejra labsi yero muddama motuman Ethiopia biye balarra bararu jedeon kolole sadar birra gele jota jafa katrub labsekun osoeron santumramina akakaw fergejia darbe manni mare ministero tamurte sebod kitata kalesa parlama biyettina kakafamu merkana ejra labsi chisagale mormi jata mi sadifi challe sadiddemi tokon sagale chal maragas famejra labsin kun tibba adabil sabasa ummata tigray fi waran bil summa oromo waltain samun gara magala pimpinetria chuna gametikal labsame troy motuma labsi kana kan ka se falina genya foyo fi di banini dinak debi yarat fi di hama wante iftaus gamanwan ere jra oran motuma frala fi tpl fi gidu tige ge fama troy ha ga tokko tas gabawle dangana no le fari fi tigray tilolle ade majru amalle hadda kan chinetaus gamanwan fo me jra waltare sera kan sadarka dunya di tamirgana malal chise Ethiopia himatan waltale sera buafino jenne waltawran commissioner mirgana momafi sabot africa rat Ethiopia machunib samijra waltale kana kisa to kokante legal action worldwide ojiro ol chukan sadarka dunya fitiga fatam to kantan akai maniti di tamirgana ma kha be Ethiopia ke satra otamilal sun himat Ethiopia ratriate rakko africa fi format africa barbar tikam full effect taw beksan waltan kun adunya rakane injrami dam to tadi ta mirgana maratra watame bde gersera kan kenum bekam yoto midam to takana bakabu ya hakki akamirkana af kam falmo waltan kun micho ta sabu ka to le dabata sera debi voice and plant tenjra movie kan pan africa olin tawdan commissioner mirgana mo mafi ummata kan africa rat Ethiopia armachi susa beksi jra
Walitti qabduun mana marichaa Dr. Raa'eel Adeemsi Koomishinericha hundeessuuf taasifame kan iftoominni isaa hanqatu walabummaa fi hunda hammataa waan hin taaneef manni marichaa komiisaa qaamolee dhimmi isaa ilaallatu xiyyeeffachuu saamtee jirti. Manni marichaa komiisaa mana maree bakka bu'oota uummataa fi waajjira fayyaa mana marichaatti kan galfate gurraan dhala 10 bara 2022 erga koorri waliigalaa mari'ateen booda jedhan. Adeemsichi amansiisaa ta'uu baannaan bu'aa eegamu kan hin argamsiisne yoo ta'u, walitti qabduun kun mariin waloo kunis bu'aa inni biyyaaf qabaatu hubachuun adeemsi koomishinaroota adda baasuu fi muuduu yeroodhaaf dhaabbate irra deebiin haala hunda hammataa fi amanamaa ta'een akka eegalamuuf gaafachuu sheemtee jirti. Paarlaamaan Itoophiyaa 7 dura namoota 100 lakkaa'amanii fi koomishinarummaa koomishinarii marii biyyaalessaatiif eegaman keessaa kaadhimamtoota 42 adda baasuun beeksisuun isaanii yaadatama. Adeemsi attaanuunis 42 keessaa kanneen koomishinarummaa koomishinarii marii biyyaalessaa muudaman adda baasuuf kaadhimamtoota irratti yaadni akka kennamuuf uummataaf waamichi taasifamuun isaanii yaadatama. Koomishinarichis dhimmoota biyyaalessaa bu'uura irratti marii taasisuun qaama adeemsa walii galtee biyyaalessaa uumuu dandeessu kan hoogganuu fi kan qindeessudha. Kanaan dura labsi koomishinarii marichaa irratti yaada kennuuf ministeerri haqaa Dr. Gediyoon Ximiitiyoos Wixinee labsichaa dhiyeessuun bakka paartileen siyaasaa 53 argamanitti mariin taasifamuu kan yaadatan Dr. Raa'eel yeroo sanatti qabxiilee fooyyeffamuu qaban adda baasuu fi yaada dabalataa kennuus ibsanii jiru. Haa ta'u malee qabxiileen kaan kanneen osoo hammatamuun hin sirreeffamin gara kaadhimamtoota adda baasuu fi muuduutti galame jedhan. Kanneen koomishinichaaf kaadhimummaan dhiyaatanis kan danbii labsii koomishinichaa boqonnaa 13 irra kaa'ame kan guutame jedhu. Isaan keessaas kanneen lammummaa biyya lamaa qaban, kanneen loogii siyaasaa qaban, kanneen yakkaan himatamanii fi kanneen itti murtaa'uun hidhamanii turan kaadhimamummaa keessatti hammatamuu akka fakkeenyaatti kaasanii jiru. Kana malees kaadhimamtoota 42 keessaa dubartoota 4 qofa ta'uu hirmaannaan dargaggoota kanneen hin jirree fi manni marii waloo paartilee siyaasaas hubannoo keessaa akka hin galfamne ibsanii jiru. Kana malees manni marii ministeerota gara mana maree bakka bu'oota uummataatti akka hin qajeelfamne gaafatanii akka turan walitti qabduun kun gamanumaa yaadachiisanii jiru. Akkasumas waajjira fayyaayii, waajjira ministeera muummee, waajjira pirezidaantii, ministeera kaafi paartii biyya bulchuuf xalayyaa galfachuu isaanii kaasanii jiru. Kan nu dhaga'uun arganne kan deeman aangoo mootummaatiin ammas komii keenya dhiyeessineerra yoo fudhachuu baatan kan gara uummataa deemu taas jedhan. Dhimmoota Itoophiyaa keessatti baroota dheeraaf turanii fi marii fi irratti walii galamuun qabamu jedhaman irratti mariin biyyaalessaa akka taasifamuuf irra deebiin gaaffii dhiyaachaa kan ture yoo ta'u bara kanatti koomishinarii kan hoogganuu fi miseensa 11 hundeessuuf yaaliin taasifamaa jira. Haa ta'u malee adeemsi hundeessuu koomishinichaa ilaalchisee mana maree waloo paartilee siyaasaa Itoophiyaatiin alatti paartileen siyaasaa kanneen akka KFO, ABO fi Adda Bilisa Baasaa Ogaadeen mormii isaanii dhageessaa turan. Daa'imman Somaaliyaa hanqina midhaan nyaataatiif saaxilamanii jiru jedhame. Somaaliyaa keessatti hanqina hongee irraa kan ka'e waan hanqinni midhaan nyaataa uumameef daa'imman miliyoona 1.4 dhabiinsa nyaataa gaatiin kan ka'e miidhamaa akka jiran ibsamee jira. Qorannoon dhimma wabii midhaan nyaataa Somaaliyaa ilaalchisetti bana bahe akka mul'isutti daa'imman umuriin isaanii waggaa 5 gadi ta'e 1,300,000 bara kana keessa midhaan qaama isaanii jabeessu dhabuudhaan miidhaan hamaan irra ga'u danda'a jedhamee jira. Lakkoobsi daa'immanii yeroo ammaa mul'achaa jiru kun kan waggoota darbanii kan caalu yoo ta'u bakka buutu UNICEF Angelaa Kirney tarkaanfii natattamaa fudhatamu baannaan daa'imman 1,000 lakkaa'ama wanduu danda'u jettee jirti. Waggoottan 3 darbaniif waan roobin tureef keessumaa horsiisee bultoonni biyyattii ofii isaaniitiifis ta'e horii isaaniitiif bishaan argachuu waan hin dandeenyeef qe'ee isaanii dhiisanii godaanuuf dirqisiifamaniiru. Kunimmoo lakkoobsi namoota kanaan dura wal waraansa baqatanii jireenya isaanii irraa buqqa'an miliyoona 2.9 irratti dabalata kan ta'udha. Lubbuu daa'ima kanaa baraaruufis midhaan nyaataaf qophaa'ate kaartoonii 1,400 dhiyeessuudhaaf gargaarsa doolaara miliyoona 7 amma ji'a bitootessa bara 2022 akka isa barbaachisu dhaabbanni dhimma gargaarsa daa'immanii yookaan UNICEF gaafachuun isaa gabaafameera.
Balaan abiddaa naannoo paarkii biyyaalessaa gaarren Baaleetti banamu mudatee ture to'atamu paarkichi beeksisee jira. Hojii gaggeessaan paarkii biyyaalessaa gaarren Baalee obbo Shaamii Kadir akka himanitti ollaa paarkii kanaa daangaa naalee barbaree fi gobbaatti balaan abiddaa guyyoota lamaan mudatee turuu himan. Ka'umsi balaa abiddaa kanaas kan qoratamaa jiru akka shakkiitti kan jiru namoonni sababa bonni gammoojjii tammaatiif gara lafa bosonaatti waan godaananiif ta'uu mala kan jedhudha. Namoonni damma baasanis abidda waan fayyadamaniif isarraas ta'uu malas jedhamee jira. Balaan abiddaa kun tumsa uummataa fi hawaasa naannoo sanaan kan dhaame yoo ta'u, hawaasni naannoo balaa abidda bosonaa kan akka qabeenya isaatti itti birmate guyyaa aduu wajjin ho'i baay'ee cimaa waan ta'eef hojiin abidda kana dhaamsu gara caalu halkan kan raawwate jedhan. Guyyoota lamaan darbanis miidhaan sababa abidda kanaatiin ga'e qulqullaa jiraachuus gamanumaan eeranii jiru. Akka hojii gaggeessaan paarkichaa jedhanitti paarkiin biyyaalessaa gaarreen Baalee ammallee yaaddoo balaa abiddaa uumamuu mala jedhu akka qabu himan. Sababa bona kanaatiin horsiise bulaan loon isaa qabatee gara bosonaatti kan godaanu waan bilcheeffatuufis abidda fayyadama. Kanaaf bonni bara kanaa dheerachuun balaan abiddaa paarkii kanatti ni sodaachisa jedhan. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2007 balaan abiddaa paarkii kana keessatti mudate balaa abiddaa isaa ammaa seenaa paarkichaa keessatti mudate ta'uusaas gamanumaa yaadachiisanii jiru. Paarkicha naannolee 6 keessatti gandoota 29 kan wal daangessu yoo ta'u akka lakkoofsa Grigooriyaanitti bara 2009 galmeeroo UNESCO irratti kan galmaa'edha. Akka hojii gaggeessaan paarkichaa obbo Shaamil jedhaniitti hojiileen barbaachisoo ta'an hojjetamaa waan jiraniif bara 2022tti immoo galmee dhaabbii UNESCO irratti galmeessuuf hojjetamaa jiraachuu leeranii jiru. Paarkii kana keessattis lafti ol ka'an Itoophiyaa keessaa sadarkaa lammaffaa qabu meetira 4377, bineensota akka jeedala diimtuu kan Itoophiyaa keessatti qofa argamtu, gosa biqiltootaa fi bineensota hedduu pilaatoo saannaalee kan bal'ina walakkaa paarkichaa qabu of keessaa qaba. Maddeen lageen 40 kan ta'e paarkii kana yoo ta'u, paarkiin biyyaalessa gaarreen Baalee kun iddoo hawwata tuurizimii ijoo tuuristoota hedduudhaan daawwatamu keessaa isa tokko. Filannoon pirezidaantummaa Keeniyaa keessatti gaggeeffamuuf jedhu wayita dhiyaachaa jirutti morkataa gameessi biyyatti Raayilaa Odinga sirba qeentee tokko gadhiisan. Filannoon kun hagayee dhufu kan gaggeeffamu yoo ta'u, gameessi siyaasaa pirezidaantii biyyattii ta'uuf abdatan Raayilaa Odinga karaa wallee kanaa duulana filadhaa gaggeessaa jiru. Kaadhimamtoonni paartii filannoof dorgoman wallee akkanaa baasuun waan baratame kan hin taane qondaaltota siyaasaaf yeroo baay'ee aartistoota bebbeekamootu wallee baasaa fi ture. Keeniyaa keessatti garuu haalli kun kan baratame yoo ta'u biyyattiin namoota qoosaa fi bashannansiisuun beekaman akkasumas weellistoota akka Chaarlis Jaaguwaa fa'a miseensa paarlaamaa keessaa qabdi. Walleen Odingaa kan mata dureen isaa Leoonii Leo jedhu hiikaan isaa sarree arruma kan jedhu yoo ta'u wallee aartistii beekamaa biyyattii irraa kan fooyyeffame hojjetamedha. Weellisaan kun Keeniyaa gara lixaa iddoo deeggartoonni dursaa paartii mormituu Raayilaa Odingaatti heddummaatan irraati. Raayilaa Odingaa yeroo 5ffaa filannoo irratti kan hirmaataa jiru yoo ta'u namoonni hedduun kun carraa isaanii sadumaati jechaa jiru. Walleen haaraan nama hawwatu kan viidiyoodhaan deeggarame hojjetame kun ergaa dabarsu keessaan ijoon kan ta'aa boree gaddaa jedheen gorsu inni sobaada kan jedhudha. Keeniyaan filannoo ji'oonni 6ffaniif ammumarraa duula filannoo geggeessaa kan jirtu yoo ta'u filannichi akka dorgommii farda 2 gidduutti geggeeffamutti ilaalamaa jira. Odingaa fi pirezidaantii itti aanaa biyyattii Wiiliyaam Ruutoo yoo ta'an marsaa 2ffaaf aangoorra kan jiran pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyattaa gameessa siyaasaa yeroo tokko morkataa isaanii jabaa ture Raayilaa Odingaaf deeggarsa qaban mul'isaa jiru. Filannoon Keeniyaa kun sadarkaa madaalaa filadhaatti iyyuu biyyattii lamatti qoodee kan jiru yoo ta'u namoonni siyaasaa hedduu wanti qondaaltota irraa dhagahamaa jiru tibba filannoon geggeeffamu kan biyyattii balaaf saaxiluu maludha jechuun sodaa qaban illee gamanumaan ibsaa jiru. Otuu oduu keenya hin goolabiin hangafoota oduun irra deebi'ee si yaadachiisa. Itoophiyaatti namoonni labsii yeroo muddamaa sababeeffachuun jedhaman hatattamaan akka hiikaman US gaafattee jirti. Waaltaalee seeraa kan sadarkaa addunyaa dhiittaa mirga namaa ilaalchisee Itoophiyaa himatan. Manni maree paartilee siyaasaa adeemsi koomishinarii marii biyyaalessaa Itoophiyaa hundeessuu akka dhaabbatuuf gaafate. Kunneen hangafoota oduu keenyaa turanii oduun qaanqeen shoorraaf qabatee isiniif dhiyaate kana fakkaata ture. Hanga oduu biraan olitti dachaa nuti aan kan isin waliin ture gumaa baasa caaluuti horaa bulaa.